Oduwan ijo media hara OBN bitote sakuda segal barakuma lamaf kuda jam. Ministeri mume Dr. Abiy Ahmed dubartota kamule awasa gara gara rad ufa wali mariatan. Ministeri mume Dr. Abiy Ahmed irga karafula media hawasa ishanin dabarsanin. Hawasa kesat tigehin dubartota eddo ulana kan kabutau irani. Kuyar as dubartota nano lebi yetti rad ufa wali mariachu fi yadasani aggefachu himanirum. Odu Kenya Bran, Kudin Shawaki Blita Ana Mayati, Sensodni Abao Shane Kuda Saditar Kamfi Rayet Sabi Yam Boji Amani, Sadirati Motar Kamfi Mfudatamiram. Jedar Birae Galuntar Kamfi Gare Kanakul Kule Surayet Sabi Yafud Atajirun, Anale Kudin Shawaki Blita Afi Shawalit Akesati, Misensodni Abao Shane Rattar Kamfi Nchimam Fudatamajrachu, Rayet Sabi Yati Ajajaniti Ana Kori Gidugalesa Colonel Gaddisa Dori Obi Enniti Himaniru. Odu Kenya Tanun, ijarsi buufata xiyyaara mattuu harka 42 ragahu, mahandisiin ijaarsa proojektichaa injiiner Ermiyaas Addunyaa himan. Ijaarsi buufata xiyyaara mattuu kun erga eegalee waggaa tokko yoo ta'u, lafa hektaara 167 irratti raawwatamaa jira. Ijaarsaas birrii biiliyoona 1 fi miiliyoona 300 hojjetamaa akka jiru himameera. Odu Kenya Bran, hojiwa misoma jirato to magala Finfinne waran fayyadamu taasisan cimani akkatifufan tiba magala Finfinne adda adanech habebe himan. Adda adanech kuta magala nifas silk laftoti jirato to misoma vjecha bakka kan harka kalleyifi namoto olma biyaf olanifi hoji ijar sammana egal chisaniru. Odu Kenya Tumuran, Djibouti rooba cimaa kalee salkan roobeen balaan lolaa gahu himame. Keessumaa iddoo balbalaa jedhamutti lolaan kun lubbuu namaa fi qabeenya irratti miidhaa geessisuu himamee jira. Hanga miidhaan qaqqabe qorachuuf tattaaffiin godhamaa akka jiru himamee jira.